Yoom aruuziin keessan? Yoom gammachuu keessan nu garsiistan? Yoom as baatan gammachuun? Yoom isin eegu jirra? Hangana hunda maaliif turtanii? Maaltu isin mudatee jedhanii? Wanni akkas hin jiru amma silaa yoo ilmoo qabaanne ilmoo tiyya silaa xiqqishuma isaan dhukkube abbaan bira hin jiru jaartii taan bira taj. Guyyaa aruuzaa yoo laayifii marre akkam laalta? Waan qalata illee si gadhiisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kun daawwattoonni hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtuu teenya ta'uun irraa kaate isin biraa geessu isin jenna. Arraan tana kanatti akkuma agartan haasawaa takkaa isin deebine haasawni kun hedduu takka isin gammachiisa. Biraankii miti. Biraankii seetanii. Jijjiirree. Eewa wallah biraankii miti kanaati. Ni kaatu jira. Akkasii arraan tana haasawa gabaabaa tokko qabannee isinii dhufne haasawa kanas akka nu dhaggeeffattanii hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu faana turtan abdii isinirraa qaba. Salaamtaa kan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya bakka jirtanitti nageenyi rabbi guddaa isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jechaa irraa waan adda ta'e kan duraan irraa qabannee isiniif dhiyaanne. Gaaffiif deebiidha. Abdataan na gaafachuu deema. Maal akka inni gaafatu hin beeku. Waan jabduu ta'uu gaaffii jajjabduu ta'uu dandeessi. Gaaffii lallaaftuu ta'uu dandeessi. Maal akka inni na gaafatu hin beeku. Walumaa kan dhageenyu ta'a. Deebisa illee gaa yoo gaaffii hin taane taate immoo dhiise baadhee. Deebisa. Laa gaafuma gaafuma eenyuuf taa'ee beektaa eenyutu gammadaa gaaffii tana hordoftootatu gammada beekuuf gaaffii tana. Hedduu isinii gammada. Anoo? Ani gammadu. Ati ni gammadda ammoo Irra hedduu eenyu gammada? Isaan hedduu gammadu. Beekteemi bas ammoo osoo karaa gaafii keenya itti dabarre waa xiqqishoo hordoftoota keenya wajjin waa ibsinee fi waa waan isaan nu gaafatan isaaniitu irra hedduu isaanii nu gaafataa koomentii jalatti yoomi aruuziin keessan yoom gammachuu keessan nu garsiistan yoom as baatan gammachuun yoomi isin eegu jirra hangana hunda maaliif turtanii maaltu isin mudatee jedhanii mee ati maal jettan? Waan nu mudatee jiru qophumaa homa jirra. Egaa guyyaa ofirraa xiqqisha achi dheeressine. Achi dheeressuun bareedduudha miira akka wanti Aywa. achi dheeressineeti guyyaa qabannee guyyuma nuti qabanneetu achi dheerate malee isinirraa hin turre hin turre waa barsilaa waa hin turre. Turre Hin ganaa jarjarree waa. ganaa amata kaan hin godhuu fadhee bara. Eewa. Anuu akkasii Amata yaade tokko sila. achi dheeressu fadhee. Eewa. Anuu akkasii yaade sila. Walaakin immoo ammoo baatii takkaa fi xiqqisha waan guyyaa. An sila akka yaada kiyyaatti wallaahi ani waa hunda qopheeffannee fa'a. YouTube irratti illee if keenyee dalagaa dalagaa biraa waa hunda qopheessinee akkasitti. Dalagaa uummannee. Aywa dalagaa ifi uummannee akkasitti dalagaa bakka takka kaayannee manaas gaariitti qopheessinee akkasitti namni tokko aruuza godhatee if dandiyee. Innuu dalagaa YouTube yaani nutumaa beeka isin hin beektan. Isin kan daawwattan waan seetan akka nama YouTube baatitti waan Doolaara guddaa namaa kuma kannu. namaa kafalu se'aa. YouTube waggaa taksiif kannu Waggaa sadii fi afur si darbaa. Aywa, waan akkasii. Wallahi. Guyyaa takka ol si fuudha gaafa Aywa. gasi deebisa. Kana jechuun YouTube osoo hin ta'in daawwattootuma jechuudha. Daawwattootuma si jalaa Isin gara waan galaa jechuudha. gaaf tokko si gara galanii si ilaalan yeroo takka takka kalaas si jalaa gara galan jechuudha. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota keenya hin jarjarinaa isin hin jennu waa hunda karra jiru waan isin ofirraa quban hin qabne faatu jira. Waan isin sammuu teessan Hin yaadne. keessatti hin yaadne wallah arguuf teessan. Viidiyoo qopheessinee gara Ajaa'ibdanii wallah wallah ajaa'ibdanii awwa Waan kana hunda nu dhoysitanii galatooma akkana koomentii jalatti onnee fi waa hunda nu erguu teessan. Galatooma kan arrabsallee gosa akkanatti galatooma nuun jedhee nu faarsa. Waan kana eeggadhaa viidiyoo gadhiifnu hunda laalaan isin jedha innu osuma isin ifirra quban qabne waan kanaas gadhiisu teenya surprise ta'uu teessan Nurra isiniitu gammadaa hoo. Waan Viidiyoo addaati. eewa nuti isinii dalannee isin gadhiifnu. Ammoo viidiyoo kanarratti Hojjannee jirra gara viidiyoo Aywa. cinaa tokkoon nu hafe. cinumaa hafe nuti ammoo waa hedduu hojjetu jirra walitti qabu jirra. Jammaanee jammaaneetti Jammaanee akkasitti guyyaa guyyaan. waggaa takkaan akkanatti hoodhaa isiniin jedha. Isinis onnee bareedduu takkaan nurraa qabattanii gammaddanii akkasitti nu faarsuu qabdan nu cinaa dhaabbattanii mush nu arrabsuuf laa nu cinaa dhaabbattanii gammachuu takkaan akkasitti nu gaggeessuu qabdan. Okay, arraan tana viidiyoon qabadhee dhufe gaaffii fi deebiidha. Kaamilaa gaafadhu. Gaafiin kan akkami yoo jettan takkaa ani namaas hin gaafanne namaas itti hin yaadne niin gaafadhaa jedhee walumaan laalla maalummaa waan inni nu deebiftu kaamilaan gaafiilee teenya keessaa okay. Kaamilaa gaaffiin duraa baatii afaan Oromootiin maal jedhanii hin beekne ammoo Arabni shahral asal jedha warreen biyya Arabaa keessa jirtan ni beektan. Warra biyya Arabaa jiruun daawwataa irra guddaa Warri biyya warri biyya keessa jirtan hin beektan isa shahral asal jedhaniiti Arabni egaa aruuza godhatanii Baatii deemaa. Baatii deemaa. Baatii deemaa jechuun kan isii yaani baatii bareedduu baatii waggarraa. Baatii ittiin bareedduu ati. Waggarraa Umrii tee keessatti yookiin umrii tee keessatti guyyaa aruuza keetitti yaani jechuudha waan itti hedduu gammadduuf jechuudha. Baatii san keessatti shahral asal jedhama. Shahral asal arabni kun maal godha? Egaa aruuza fixe booda Baatii takkaaf biyya biraa dhaqa. Biyya bashan itti bashannanu baatii takkaaf isumaa Baatii fi bashannanaati isumaa fi jaartii isaatii hojji. Baatii sana eessatti godhuu feete matalan yoo aruuza booda. Eewa, yaani Akkam yaadda? Caagulaa shirri shirri jedhanii warri afaan Amaariffaatiin akkasi beeku Oromoo illee warri beekenna. Caagulaa shirri shirri sana jechuudha. Kan aruuza booda egaa aruuza fixan booda deeman shirri shirri deeman tokko. Bakka itti godhu fedhu Biyyi takka qofa maqaa naa hedduu naa yeroo garuu. La tokkuma tokkuma bakka itti godhuu feetu. Biyya lama jira ta'an jaalladhu. Tayyib gaafiin biraatii si jirti. Gaafii biraatii dhiisi biyya taan. Qaawula shirshir. Eessa? Qoy. Biyya lama jira lamaan keessa hin barataa jira lamaan san keessa ta'in dhagaa. Biyyi biyya Arabaati moo biyya Faranjiiti moo biyya Afrikaati moo Takka biyya Faranjiiti takka biyya Arabaati. Takka biyya Faranjiiti takka biyya Arabaati. Ani yaalume Lamaan ani yaadi keessaa beekta yaali. Ta biyya Faranjii Swiidinii. Swiidinii. Okay. Swiidin fedhu bara. Swiidin. Isii maqaa ishee dhaga'uun Maala? natti Waan takka argee. Okay, Kanadaa. Kanadaa. Biyya Ta biyya ta biyya fara ta biyya Arabaa yaalam. Ta biyya Arabaa. Ta biyya Beekamaa rakaa. Arabaa. Biyya jaalala. Dubayidha. Eh? Dubay. Dubaay. Tayyib. Namoota ani hedduu jaaladhu hiriyoota qaqqaalii Wow. obboleeyyan kee kan akiraati achi jira. Namoota hedduu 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 guddaa qabuuf onnee kiyya keessaa iddoo guddaa qabanii achi jira. Isaan osoo lubbuun jiru wal arguu yeroo kamuu kan fedhu yoo Dubaayitti wal arguu baannellee biyyatti illee biyya fedhatti illee silaa wal argine jedhee hawwii guddaa kan qabachuudha. Hiriyoonni kee achi jiranii namoonni hedduun akka obboleeyyaniititti obboleeyyanii garaa haadhaa waliin balan calanne dhalanne caalatti yaanii naaf yaadan jireenya isaaniitiif nama ani jireenya kiyyarra ka isaaniillee itti yaadutu jira kanaadillee akkasuma jechuudha jireenya mataa kiyyaa daran na yaachisti jechuudha jireenyi isaanii yaanii itti itti yaada kalaas akkam taati dhiiroo waan takka takka dhaga'e saniif isaaniillee wal arguuf jechuudha achumaan biyya qofa jaalala biyya qofa osoo hin ta'in namaan an jaaladhu waan achi jiruuf. Okay, Kanadaa fi waan irra. Dubaay. Okay, kun baatii deemaatiif ichitti bashannanaa dhaquu feeta. Tabiraan. Bashannanaa fi beektee? Eeyyee. Okay, egaa aruuza godhattee fixatte. Tayyib, biyya ati niin jiraadha jettee ichiin taa'a kalaas manaan ichii godhadhee ichiin taa'a biyya bakka biraa hin dhaqu ichitti faa dalagaa banattee ichiin jiraadha jiruutii asittiin fixadha jettee biyya san biyya tan. Jireenya kee gara fuula dura biyya. Aywa. Sababni isaatiif biyya biyyi tiyya fakkeenya biyya biyya namaa jiraadhe biyya biraa taa'eet achitti waan takka yaanii mana jaaradhee makiina fakkeenyaaf amma biyya biyya Yaman keessa yeroo jiraadhutti asitti manas akka barbaadetti yaanii namni shuggaa nama hin gurguranii shuggaa illee kophatti hin gurguranii Shuggaa shuggaa kophatti bitachuu hin danda'a makiinaa bitachuu hin danda'a akka fedhetti asitti jiraachuu hin danda'a. Garuu maal yaadare Silaa bakka sanatti maatiin kiyyallee jiraatanii namni hundi jiraatee dachiin tun dachii tiyyaa miti. Tiyya ta'uu dhabuu isii osoo beeku akka waan irraan galee takkatti if ilaaluu fedhu. Saniifuu biyya Itoophiyaa yoo taate achitti yoo kanii fi makiinaa bitadhee dalagaa uumadhee mana mataa kiyyaatillee biyyatti tun biyya tiyya waan taate dachillee ofii mataa kiyya maqaa kiyyaan bitadha. Fakkeenyaaf isin mana hin gurguran natti fakkaatu guutuu mana nama Hin gurguran. wantitti zeegaa biyya alaatti hin gurguran. Asitti dachii illee bitachuu hin dandeessu. Yoo Dachii bitachuu hin dandeessu. Yoo bitaakaa isaanii qabaatte malee. Bitaakaa Bitaakaa isaanii Yemenii yoo qabaatte malee dachii siin gurguran waa bitachuu Osoo hin dandeessu. qabaatte fu yaani sitti hin tolu keessa keessa fudhatu osuma qabaattetu irraa ka bitatu Aywa taate. waa hundaafuu biyya ta'e. Biyya Yoo waa qabeenya qabaattee waa Warri Ameerikaa jiru soo waa dalaganneef magaalachuu jiraa mire saniifuu Aywa. anis biyyuma tiyyatti silaa qubadhee mana kiyya keessatti yaani makiinaa takka qabaadhee tamana chootamas. Akkasii jedhee yaada. Okay. Gaafiin itti aantu gaafii jawaat qishee jabduudha. Gaafii jabduudha gaafii gaafii. Jabduudha bira eegitiin jaa. Egaa egaa aruuza godhannee fixannee wal fuune. Yoo nu duubaa dhageesse matalan Maal? yoo nu duubaa dhageesse Abdataan jaartii biraa qaba. Haay! Maaltu si dhaga'ama? Waan akkana dhiisee Oromoo si godha. Waan akkana. Gaafiidha maaltu maal si dhaga'amaan jedhe dhugaa miti baay'ee dhugaa miti amma waan shakkin gaafiidha. Maaltu si dhaga'ame ati sammuu Si tana keessa? ajjeese jetture. Si ajjeese. Na ajjeefte. Maali? Yoo amma abdataan jaartii qaba wallaahi maa shakku aslan ni yaadu waan akkanaa. Leesh. Abaddan nama anuma keessa yoo jedhee maaliif yaadaa aslan silaa akkana ta'e maaliif jedhee yaada hin jiru waan akkasiitu aslan keessa jiraata. Tayyib. Hin jiruu mi sun? Haya yoo an eegas booda jaartii lammaffaa fuudhee. Yoo fuute. Aywa eegas booda. Halaas yoo bakka ati yaadde asii gahuu dhabee wanni narraa sitti hanqate jiraate ati fuudhe. Waan Lammaffaa. akkana waan akkanaatiin natti hanqate waan akkanaatiin Honooti. naan ta'in. Viidiyoon kun illee ragaa Waan ta'a. akkasii as jirti. Viidiyoon kun ragaa ta'a. Taatonni Viidiyoo fedha kana barsiisee wallaahi waan wallaahi akkasii. viidiyoo kana hanganumaa irraa mura. Daqiiqaa takka irraa mureetiin ragaa si garsiisuu ta'a booda. Walaa akka taphatee gara siree waan akkana keessa jira. Amma adii kan jenne Walaa adii. wala adiidha jettee Adii walaa walaa halas. Adii yoo fuute ariifata dabaaneeti nu fuute malee Laa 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 halas haasawni kanuma duraati bar irra deebi'uun hin jiru. La. Kanuma duraa sanii suusa. Halas haasawoo boombii dhoossu haasawite. Laa Akka walaa. jette isinuu Mana argitanii si jirtan hordoftoota. Gammaddee jirta biyya. Aywa. Dhugaa kee yoo dhugaa kijibaan hin jira. Laal Ani ati ati if hime bar. Halas adiidha jettee eega taraa Laa, wanni akkasii hin jiru. Lammaffaa Laa, laa. fuudhuu hin dandeessan jette alaa tol qabbaa hin jette lammaffaa. La. Ittiin dhufa. Laalu jirti bara amma. Gaafa jaartii biraa san fuute. Eh. Muka bitaa jaarsa kee jedhee yoo maqaan isii kala jaarsuma isii saniitiin jedhee yaama malee muka jaarsa kee jedhee si yaama kala jaartii biraa qabaannaan abbaa jaarsuma sanii isii maal yaamamte malee ani keessa hin jiru waan akkana. Wah taphattee. Sababa sababa barbaadu jirta duraan akkuma afaan hin Sababa baasu. miti bara. Gaafin si gaafate gaafii ati ni deebifte. Ani Akkuma jaartii lamatti deebiftetti- fuudhuu feetaa silaa. Laa yoo qabeenya qabaadhaa adiidha. Qabeenya jiru qabatee maal qabee waa jaartii qabeenya sanii maal. Sunnaadhaa bara. Silaa amma ilmoo Sunnaadhaa dhallee. bara qabeenya qabaattee waan tanaa kan nuti tanaa kan ta'e tanaa waan kan nuti tanaa kan ta'e wal qixaan waan hunda adda yoo kan ta'eef adiidha. Waan akkas hin jiru amma silaa yoo ilmoo qabaanne ilmoo tiyya silaa xiqqoo mataan dhukkube abbaan bira hin jiru jaartii taan bira tach. San hundumaatu si yaachisi yaadu. San hundumaatu si yaachisi. Laa gosa qabeenya qabaa daqiiqa shanitti hin dhufa. Waan akkas yaadu jiru. Daqiiqa shanitti makiinaa. Ati si hojjechisaa jirta. Helikopter fideetiin dhufa gosa. Yoo haajaa daruuri takkaa si Laa barbaachisa. yookiin maal beektaa? Imaara afur jaadhee imaara tokko jaadheetiin doora Jalaa gubbaa dhugaa. doora duraa ati gala doora lammaffaa Laa, ani fedhu. sadaffaa afuraffaa akkasitti. Mana doora tokkoffaa yoo taate kiyya san keessa mana biraa kireeffadha. Lees? Akka sagalee isii erguutti hin jiraatu. Okay. Gaaffiin itti aantu yoo Amma soon akkana akkana ta'a. laa yoo mucaa dhiiraa qabaatte maqaa maal baaftaaf yoo mucaa yoo mucaa intalaa qabaatte maal baaftaaf maqaa maqaa ati sii ta'u jechuudha. Maqaan naa Akkam akkam maqaa akkamiitu sii ta'ati hariiraatii fi kadhataa. Mucaa ijoollee isuma kiyyaa takkaa jira. Ijoollee dhiiraa qaban hedduu natti tola maqaan isaanii. Ijoollee dhiiraa afur qaban. Tokkoffaan Mu'aazi. Mu'aaz. Lammaffaan Mu'aawizaadha. Sadaffaan Ubeeyda. Afuraffaan Yaziida. Yaziid. San baasuuf fedha. Mu'aaz jechuun Hadiira. yoo itti aanu dhiira ta'e Mu'aawizaa akka itti baasuuf. Mu'aawizaa. Eeyyo. Hariiraat kun. Ayyoo. Dhalaa ta'u. Kan dhalaa yoo ta'e immoo yoo kan dhalaa ta'e Aayishaadha. Lakkin Aayishaa. Sumayyaadha. Aayishaa yookiin Sumayyaa. Maqaa babbareedaadha maqaa biyyoota. Maqaa Oromoo yoo taate immoo waan biraati. Jaalannee fa'aatti baasa. Argannee fa'a. An maqaa Oromoo keessaa maaltu naataa beektaa? Sabboontuu. Sabboontuu. Sa'aan immoo sabboontuun bira namatti tolaa laafin. Nama hedduu jira sabboontuun. Nama hedduu jira bas maqaan bareeda dhugaa beekan. Nee maqaan bareeda. Maqaan sabboontuu. Oromiyaan bareedaadha. Oromiyaanis bareedaadha. Oromiyaan akkam boombii dhoositee Oromoo. Oromoo Oromoo mucaa jawaa. Oromiyaa. Oromiyaa. Okay, gaaffiin itti aanu Garuu maqaa Oromootti hin baasu nallee koote Maal jette? maqaa Oromootti hin baasu. leesh Bush maqaa Oromootti baasaa yaani. maaliif? Dhiira faayoo taatellee yaani maqaa Oromootii jeetiin ittiin baasu qaba. Adiidha maqaa Oromoo laazim. Adiidha garuu kaa. Maqaa ambiyaatis baasuu Maqaa ambiyaa sanii natti tola. Isaa hunda caala. Ayyuub, Ibraahiim, Eeyyee. Muhammad, Khaalid. kan akkanaa kana. Khaalid, Yuunis. Hodhaaleen tun bareedaadha. Okay, gaafii itti aanu okay, eega aruuza godhannee fixanne. Yoo siin jedhe kaamilaa YouTube bira dhiisii. Bira dhiisuu naa jettu. Bira dhiisii siin Haala jedhe. jettu. YouTube hin feenu. Anaa fi ati YouTube irraa ichi ni baanaa kalas. Kalas tamam. Eh? Tamam. Haay dilii Hordoftoota. hundarraa warra bira na Hordoftoota. Hordoftoota hoo? Eh, Hordoftoota nyaatu. kiyya guyyaa takka takka oluma ba'ee Laa hin jiru guyyaa tokko Numa sirnis jiraa. waliin agartan. Facebook illee Gaafuma waliin agartan naa jettarraa naatoo kiyya nagaatti dheeru. viidiyoo za'aa takka teessee irra haasa'u. Haasa'e? Qaamata tokko. Eewa sanuma irra deddeebi'anii haaranii. Yaani yoo dhiisi hin jenne dhiifti. Dalagaa bareedduu qabaadhee ati dandeenyaan kanaas waa hunda sirra ka'e dhiisee taa'e. Maali? Ati waa hunda dandeenyaan maal dura dhiberee dalagaa kee mana keessa himi. Kalaas mana Laa nama tokko jira nama tokko jira barro yaani waan social media kun dhiiga isaanii keessa deema. Waan Waan feete yoo kana ta'eef social media kana dhiisuu hin dandeenye. Ani waan akkasii qabu Waan sila akkas ta'e. taate TikTok irraa lallabaa, Instagram gubbaa nan lallabaa, Atii miti yaa. Waa'ee gubbaa nan lallaba. Sila ani garuu waan nan deemu dhugaa dubbatan dhugaa dubbatuun firummaa billeessanii maallaqa waan irraa argannu waan faayidaa irraa arganne hojjenna. Namni akka sooshaal miidiyaan suusiitti ta'e yaani haraaraatti ta'e maallaqa argate argatu baate inni achuma gubbaa jira garuu anna. Ijoollee Arabaa tokko jira bar amma kan laalu. YouTube gadhiisa. Story waan irra kaayate Instagram irra, Facebook irra gadhiisa, TikTok irra gadhiisa, like irra gadhiisa. Viidiyoon isaa bakka hundi ni jirti. Story isaa karaa deemu faadha. Arraan tana karaa kophaatiyaan deemu jira. Arraan tana kabeen bitadhe faa jedheeti. Arraan tana hamartiin bitadhe. Arraan tana za'aa bitadhe. Waa hunda maraa deeman. Wallaahi wallaahi. Instagiraamitti argaame. Arraan tana bishaan akkanaatiin arke. Arraan tana waan mana akkanaatiin arke. Arraan tana makiina akkanaatiin arke. Arraan tana karaa kanaan deemu jira. Arraan tana biyya akkanaatiin. Telefoonni isaa gadi hin bu'u. Karaa suusii Instagram isaa bannaan guyyaa akka itti dabarsu hundi si hima. Ganama amma hirriibaa hin ka'e ammaan tana karaa faxaraatiin deema faxara maaliin nyaadhu deema jedheeti himaa bara. Wallaa waan kana hunda ammoo akkatti ilaalaniif Garuu Instagram faayidaa irraa ni argata. Instagram maallaqa ni dalagaa bara. Maallaqa guddaa dalagaa. akkasi dadhabee maallaqa osoo na argannu maal faayidaan. Kanaaf inni maallaqaaf dalagu jira. Aywa. Waan nyaate san viidiyoo irraa baree deebisu jira jechuudha. Wacii. Aywa. Akkas godhu jira. Bareeda. Taatee inni illee dalagachuu jira. Akkasitti dalagan malee. Okay. Gaafiin ittiin boodaa. Gaafiin ittiin boodaa. Gaafii jabduu nama nama gaafatta La. barbaachisa. Eh? Gaafii jabduu nama La. gaafatta. Gaafiin tun hafiifa. Jabduu miti. Ayyee. Maal jedhanii beektaa gaafiin? Amma waan aruuza hunda qopheessinee mi? Yoo maaliin itti ide yoo maaliin itti ida'aa jettee aruuzni tola maal itti idaatame? Waan Guyyaa- akkanaatiin itti ida yoo waan akkanaa itti idaane tola jettee mee maal itti idaane? Wanni itti ida'amu guyyaa uffata aadaa. Guyyaa uffata aadaa itti idaane. Guyyaa uffata aadaa. Uffanni aadaa yaman illee garuu hin jiru hedduu Eh. yoo jiraate illee yaani waan namni 10 fakkeenyaaf uffata aadaa nama 10 ta'u uffata wal fakkaatu 10 hin jiru garuu akka mataa kiyyaatti yoo guyyaa uffata aadaa san yoo goone guyyaa beelloo san caalaa yaani guyyaa fustaan aruuza san caalaa irra bareedan isaa guyyaa uffata aadaa san Okey, uffata aadaa boombi itti dhoosnee goona. Inshaallah. Fi guyyaa aruuzaa yoo laayifii marre akkam ilaalta? Waan qalata illee itti Keessaa uruu. Wallaahi nama tokko tokko laayifii gadhiisanii bar guyyaa aruuza isaanii. Eh. Laayifii viidiyoo gadhiisanii itti buusan namni waan dalagu jiran hunda laala. Eewa. Akkam irraa laalta? Mee viidiyoo mee koomentii jalatti haa barreessanii. Barreessa Akkam komentii jedhanii. irratti. Woo isaan akkas jedhanii laayifii barra kalaas. Yoo guyyaa aruuza keessan laayif bahaa nuun jettan laayif as baaneeti guyyaa aruuza isinii marra nama tokko qabeetiin ka laayif guyyaa san hunda maru isinii qopheessa koomentii jalatti yes jaa Sa'a laayif meeqa nu guutuu mara. mararra? Haa maru aadiidha. Saahiboota kee guutuudha kan maraa maran. Life maran ja'ani bakka hunda irraa maran ja'an hanga ganamaa ilaa hanga halkanii Rabbi hanga silaa aruuza dandeessu kaa ijoollee. Almuhim maali beektanii koomentii jalatti barreessaa ee life nuu maraa jeen guyyaa aruuza san. Tamam. Isiniif marra waa hunda isinii qopheessinee akka gaarii kawaalitii bareedan. Amarree isinii barreessaa dhiyaanna. jaan. Barreessaa gaafiileen keenya kan Sun daawwattoota daawwattoota filachuu qaba. Aywa maalin Laayifii jedha. marraa fi isaanii gadi Laayifii yoon feene yoon fedhanis adiidha. Aruuza hunda barreete kuta kutaan akkasitti Isinii gadi. isinii gadhiifna. Gaafiileen teenya ta'arraa tana fakkaatti hedduullee miti jajjabdulleen keessa yoo Jajjabduu jiraattellee jirta. adiidha. Jaartii Waan saffaa qabu. jabdu. Jaartiin sana hedduu naa tolte barbaada. Haay waan kana Hedduu hedduu hedduu. Deebii ani akkana kabaraan na dhooytaan sana goo Deebii ani daawwattoota sana arrabsaaf gaawaa as duratti kan si dubbadha. Haay. Asumatti Wanti na gorfeeta wallaahi. Laa ati hin ta'e jirta. Daqiiqaan sun daqiiqaa ati haasawtu sun ragaa naa bahe- naa ta'ee jira. Hanga san mureetiin booda yoo haasawte ati eenyu haasawa kana dubbadhe jeesi sitti as dhiyeessa. Wanni akkasii hin jiru kaanii hin balleessa kaa'ate viidiyoo kana. Laa hin balleessini. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoo kanaas akkuma bohaartanii gammaddanii suuqa wal rifachiisuu yookiin suuqa biraankii keessaa isin baasne. Akkas inshaa Allah viidiyoo itti aanu laala. Hedduu isin gammachiisa chaanaala kaamila irratti chaanaala Kingo Oro chaanaala Abdataa fi kaamilaa hedduu waan isin gammachiisu isinii gadhiifna. Akkasii isin isin gammachiisa like godhaa. Kaganaa maatii nuun tahin kaganaa maatii nuun tahin waa hedduutu Waan diimtuu isin tuqaa. dabree jira waan hedduu waan hedduutu itti dhufuu teessan waan diimtuu san tuqaa. Viidiyoo duraan illee jara seenaa laala Aywa, maal waan- dalagaa akka turre. Dalagaa waan dabarree chaanaala kaameraa dheeyxanii ilaaluu ni dandeessan. Akkasitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jenna haasawa isin dheeressinu hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nageetti nu Bye.